بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 98 من دروس بلوغ المرام. درسي 98ffaa بلوغ المرام الرجل، وكنا في كتاب الجنائز. رقم حديث بلوغ 545. Akka baabichaatti hadiisa 13ffaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت: Ummu Atiyyaa irraa deeyfameen. وعن أم عطية، أم عطية الرادي فم رضي الله عنها قالت، نجت أم عطية آدمنا نبي محمد سيني: دخل علينا النبي. اللهم صل على محمد وعلى أم عطية آدمنا نبي محمد مميت ها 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 آدمنا ميتي مالي في garuu inni namni waan tokko jedhe ishee jettanii isheetii dhaggeeffattu. Haadha manaa Nabi Muhammad miti, nama guddittiidha malee. دخل علينا النبي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Rabbii mana keenya seene jetti. ونحن نغسل ابنته. ونحن علينا النبي، نبيين ol nutti seene jettiin mana jamaa Ummi Salamaatti. ونحن نغسل tunu miiccinu. ابنته. ابنته، intala isaa Zaynabaa tunu miiccinu, intala isaa Zaynabaa tunu miiccinu. فقال: فقال، ni jedhe nabiyyiin. اغسلنها. اغسلنها، isii miichaa jedhe nabiyyiin. ثلاثا أو خمسا. ثلاث مرات، gisee sadii miichaa، أو خمس مرات، yookaan gisee shan miichaa. Mormaa gadi immoo gisee sadii, tokko bitaarraan, tokko mirgarraan, tokko qoma kanarraan gadi naqamee, miilli qeensaa wajjin kophaatti miiccamee waan jedhama andi jechuudha, tokko jedhama. Achii ka'ee yeroo namni ilaalu karaa fincaan ba'uun dubartii yoo ta'e dubartumatti, sadi ammoo ittiin qoqqotanii miiccanii fi sinjaa baasanii fi janaazaadha. Mudhii gadi miiccanii waduu sadii godhanii fi ka'anii chii kaanii mataa gizee sadii saamunaadhaan qoqqotanii miiccanii, gizee sadii immoo ittiin qulqulleessanii, ja'a kan mataa. Mormaa gadi ammoo ammaarrii sadii gurguddaa, tokko mirga kanatti sadii yookaan shan miiccaa، أكثر من ذلك، sanaa ol jedhe. Isinii galiira? Amma akkasin amma qaldiitti ilaaltanu miti. Tokkumti isin hirkaa du'ee darasuma keessaa Rabbiin qadaa keessan asin dhiyeessinii umurii isin dheeressu, yookaan immoo haati yookaan abbaan isin hirkatti nama du'e argitan, isin hirkatti du'eera miti, lafa ciibsa mirga kanarraan tokko bitaarraan, tokko qoma kanarraan gadi naqxanii, waan sila saamunaa jiidhaa taanaan ittiin dibdan irraa fixxanii, miila duwwa xiqqoo achirraa achi gangaletti beeksifne, yaa Rasuulaa, dhiqaa intala keeti. فألقى إلينا حقوه. فألقى، darbate، إلينا، gara keenyatti، حقوه jennaani marxoo isaa gara keenyatti darbate. فقال: فقال، jedhe: أشعرنها. أشعرنها، qaama siitti aansa haan Zaynaba ibnatiif deebi'a, qaama siitti aansa. إياه. إياه، حقوي kana, marxoo kiyya kana. متفق عليه. Itti waliif galame. وفي رواية: Riwaayaa tokkotti immoo: ابدأن بميامنها. Jalqabaa mirga sirraa jalqabaa jedhe nabiyyiin. ومواضع الوضوء. ومواضع الوضوء، bakka wuduun irraa jalqabamu، من الحي، fayyaa irraa, eddee wuduun irraa jalqabamu irraa jalqabaa، من جسدها، منها من جسدها، eddee wuduun irraa jalqabamu bootaa sadiitti jechuudha. Walakkaa tokko gara mirgaa, tokko gara bitaa, tokko. فألقيناه. ألقيناه. Rifeensicha achi deebifne. خلفها. إلى خلفها، gara qoleesii dugdubbeetti. Kan dhiiraa kan yoo dheeraa ta'e irra ciibsama yookaan hin farraqama jedhan, akkanaaf akkanatti farraqa uccaa. Yoo jala murate? Yoo jala muratee jiraate irraa adama fayyaa isaa.